Kun Sagalee Bilisumaa Oromooti. Sagaleen Bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa, jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa haga 7tti, galgala ammoo sa'aatii 6 haga 6 walakkaatti, akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa haga 8tti, galgala ammoo sa'aatii 7 haga 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 7175 irratti yookiin dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 837 irratti, akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiilooheerzii 11810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga 8 walakkaatti afaan Oromootiin, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun Sagalee Bilisummaa Oromooti. Hadda guyyaan jimaata Sadaasa 3 bara 2017 babaaroo dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo alaamanni sa'aa namni waa horattan cufti isinii badhaadha. Nageenyi keenya kan kabajaa fi ulfinnaa bakka jirtan cufatti isin dhaqqabu. Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiidhaaf qabanne dhiyaanneen isin beeksisa. Qophii kana isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu an Waaqonoleeti. Oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isiniif dhiyaata. Odutti aansuun Sadaasa 9 guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa ilaalchisuudhaan marii dargaggoo lammii beenyaa waliin taasifne kutaa 2ffaa isaa isiniif dhiyeessina. Xumura qophii keenyaa irrattis Sadaasa 9 guyyaadhuma yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa irratti kan fuulleffate barruu mata dureen isaa eessa turre eessas jirra jedhu gurraan isin geenya. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'uun hordofaa isiniin jedha. Oduudhaaf Jaal Ibsaa Gaaddisaa. Irra deebi'uudhaan akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo oduu yeroo kanaa qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin an Ibsaa Gaaddisaati. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Mattuu gocha shororkeessummaa mootummaa wayyaanee tibba darbe ilmaan Oromoo magaalaa Amboof Gudar irratti raawwateef gadda itti dhagahame ibsatan. Gootonni barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Mattuu onkoloolessa 30 bara 2017 huccuu gaddaa uffachuudhaan ilmaan Oromoo onkoloolessa 26 bara 2017 waraanaa gaaziitiin magaalaa Amboo fi Gudaritti ajjeefamaniif gadda guddaa itti dhagahame ibsatanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun lubbuu ilmaan Oromoo Wallaggaa Lixaa, Qaaqee, Harargee fi Oromiyaa bakkoota adda addaatti badaa jiruuf mootummaa wayyaanee itti gaafatamaadha jechuun ejjennoo isaanii ibsatan. Lammiiwwan Oromoo ilmaan Oromoo madahanii haala akkaan rakkisaa keessa jiraniif birmachuu akka qabanis waamicha Oromummaa dabarsanii yakka waraanaa fi duguggiinsa sanyii uummata Oromoo irratti xiyyeeffachuun mootummaan shororkeessaa wayyaanee TPLF EPRDF Oromoo irratti xiyyeeffachuun raawwataa jiru cimsanii balaaleffataniiru. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma. Qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiilooheerzii 11,810 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegale ammallee akkuma itti fufetti jira. Sadaasa 9 guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa ilaalchisuudhaan marii dargaggoo lammii beenyaa waliin taasifne kutaa 2ffaa isaa ta'a kunooti.
Dargaggoo lammigaa wayita yaadannoo waggaa 12ffaa fincila diddaa gabrummaa ka Sadaasa 9/2017 kabajuudhaaf jala bultii irra jirru kana ilaalchisuudhaan gaafii deebii taasisnu kanatti jidduudhuma kana qondaalli mootummaa wayyaanee Dabratsiyoon Gabramikaa'el jedhamu ajjeechaa suukaneessaa ilmaan Oromoo Ambootti hiriira gaggeessan irratti raawwatame akka injifannootti akka milkiitti lakkaa'uudhaan watenni dhaadatuu fi feesbuukii isaa irratti yookaan fuula feesbuukii isaa irratti akkasuma ejjennoo isaa kana ibsatu kan hundaan daawwatame yookaan argame. TPLF kanarraa ka'uudhaan wayita ilaaltu TPLF maalirra jira walumaa galatti mootummaan sun sadarkaa maalirra jira jettamee kanaan haa eegallu. TPLF carraan ofirraa qabu hundumaa fitachaa jira. Kaardii isaa fitachaa jira. Kanaan dura saboota kitaleeyoota adda addaa hundeessuudhaan kitaleeyoota dadhaboo kaaffii gaafachuu hin dandeenye jala dhaabbatanii mormuu hin dandeenye walitti guure mana keessa kaa'uudhaan ofii immoo ajajaa ta'ee qondaalummaa waraanaa tikaa dippiloomaasii fi nageenyaa bakka ijoo ta'an hundumaa qabachuudhaan biyya sana keessatti aangoo olaanaa fudhatee cunqursaa bal'aa eeggeessaa ture. Haa ta'uuti garuu sun adeemsa qabsoo keenyaatiin irra aanamee yeroo ammaa kanatti caasaan caasaa oppidoo wajjin illee walii galteen akka hin jirre dhagahamaa jira. Sun egaa kaardii inni qabu kan silaa oppidoo uummata Oromoo fuuldura qabee ittiin uummata doorsisuudhaan ittiin uummata bulchuudhaan adeemsa inni godhaa ture suni sadarkaa adda addaatiin alaa gufachuu isaatirraan kan ka'e carraa dhumaa inni qabu tikaa fi waraana isaadha. Kanaaf iyyuu kana jechuun maa inni gocha kaleessa magaalaa Ambootti geggeeffame uummata keenya ittiin fixee fi dhiiga dhangalaase sana irratti ifaa ifatti waraana isaa ajjecha sana raawwatan galateeffatee jira namichi kuni. Kana qofaa utuu hin taane ibsoota adda addaa even caasaa mootummaa keessatti illee mootummaa wayyaanee sana keessatti illee ka saboonni biraa ibsa saboonni biraa sirnaan waan mootummaa isaanii sana bakka bu'anii kennan illee qondaaltonni isaanii kan biraa immoo qaamni isaanii ilaallanne keessa deebi'anii kun ilaalcha dhuunfaati malee mootummaa bakka hin bu'u jechuudhaan olaantummaa qaban kaardii hedduma waan of harkaa qaban sana fayyadamaa jiraachuu isaaniitu agarsiisa. Haa ta'u iyyuu malee garuu kaardii tokkoon jiraachuu hin danda'amu. Nageenyaa fi caasaa tikaatii fi caasaa waraanaa qofa of harkaa qabaachuudhaan biyya bulchuu hin danda'amu. Namni isaan wajjin hojjechaa jiran kunis uummatuma Oromoodha. Ijoollee Oromooti. Ijoollee Oromoo diddeetti. Hojjechuuf diddeetti. Waraana keessa jirtu akkuma kana, kan tikaa keessa jirtu akkuma kana. Egaa kun deemee maal agarsiisa? Wayyaaneen kufaatii hamaa keessa kan jirtu. Kufaatii sana keessa dandamachuudhaaf garuu dhagaa hunda waan hidha danda'ame hunda gaggalagashaa jiraachuu nutti agarsiisa jechuudha. Egaa namoonni hedduun dhimmi ammaan tana haala sochii fincila xumura gabrummaa ka fincila diddaa gabrummaa irraa fincila xumura gabrummaatti tarkaanfateetti wayita ceenu egaa namoonni hedduun keessumaa biyyoota ambaa adda addaa kana keessa sochii fincila diddaa gabrummaa kan qeerroon Oromoo gaggeessu kana waggaa lamatti gadi gabaabsanii yookaan gadi muranii warreen haasa'anii jiru. Fincila diddaa gabrummaa waggaa lammaffaa waggaa tokkoffaa jedhanii warreen bifa kanaan haasa'anii jiru. Isuma bara 2015 yaadannoo waggaa 10ffaa fincila diddaa gabrummaatiin wal qabatee bifa seena qabeessa ta'een finiina sanarraa tokko jedhanii warreen eegalanii jiru. Isa kanarratti maal jetta? Maal irraa hoo maddee wanni kun jetta akka nama quba qabuutti? Asirratti qabsoon tokko raajii miti ammuma ka'ee kan eegalu. Sababa mataa isaa qaba. Akkamitti adeemsa mataa isaa danda'e keessa qaba. Warraaqsa akkasii geggeessuudhaaf halkama tokkotti ijaaramanii halkan tokkotti daakamee bukeeffamee bulchaatee warraaqsan ta'u. Adeemsuma isaa keessatti jechuudha. Dhugaama jiru dubbachuu yoo barbaade. Adeemsa mataa danda'e qaba. Ijaarsis yeroo dheeraa fudhata. Biyya abbaa irree akka kanatti tikni baay'ata guddaa ramadee ijaarsa mataa isaa dheeraa ta'e ijaarsa bal'aa ta'e geggeeffatee
biyya qawweedhaan bulchu mitiiti biyya dimokiraataa keessattiyyuu warraaqsa akkasii geggeessuudhaaf guyyaa tokko guyyaa lama yookiin waggaan tokko waggaan lama nama hin ga'u itti qophaa'u jechuudha. Kun dogoggora jalqabuma isaatii kaasee. Hojii yeroo dheeraa hojii bal'aa fi bilchinaan nama dammaqsu nama bilcheessu siyaasaan nama qaru namni mirga taateef akka falmatu irratti hojjechuudhaan karaa adda addaa bifa adda addaa namni mirga taateef falmachuu akka danda'u yeroo dheeraa irratti hojjechuudhaanidha kan fincila bara 2015 kana kan milkeesse hojii yeroo dheeraati jechuudha. Hojii yeroo dheeraa kun kan bara 2005 irraa kaaseeti malee halkan tokkotti hojjetame halkan tokkotti daakamee bukeeffame kan itti bilchaate miti jechuu barbaadeetan jechuudha. Hubannoo akkasii kennuun dogoggoradha. Inni kun maaliif akkas ta'e kan jedhamu namoonni fedhii sana keessa galuu danda'u. Qabsoo Oromoo kana warra qabsaa'utu jira. Warra itti makamutu jira. Warra immoo itti lixanii keessaa waa fudhatantu jira. Adeemsa kana keessatti egaa namni kamiyyuu itti makama. Itti makamuu jechuun garuu dhugaa jiru saamuu jechuuti. Kanaaf dogoggora warri waggaa lamaatti gadi xiqqeessan jechuudha. Qabsoon kun waggaa 50 bira kan eeggifamaa jiru. Haa ta'uyyuu malee bifa warraaqsa uummataa kan inni eegale garuu formaalii waggaa 10 duradha. Waggaa 12 warraa kanadha. Kana jechuun yeroo fincila diddaa gabrummaa akka bara 2015 bifa haaraan eegale sochiin sun umurii waggaa 10 qaba jechuu barbaadeetani. Ayyeegaa har'agaa jala bultii waggaa 12ffaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa Sadaasa Sagalee kan bara 2017 irratti argamna. Har'aan tana wayita haala yaadannoo fincila diddaa gabrummaa kan gara fincila xumura gabrummaatti tarkaanfatee finiinaa jiru kan waggaa 12ffaa wayita kaasnu ammallee fincilatu Oromiyaa guutuu bakkoota adda addaati finiinaa jira. Warraaqsichi sadarkaa guddaatti tarkaanfatee yookaan ce'ee finiinaa jira. Mee haala amma deemaa jiru kana waggoota 12 dabran sochii taasifame wareegama baafame kana hundaa wal bira qabdee wayita ilaaltu milkiin argatame yookaan milkiin gonfatame maal fakkaata? Warraaqsa keessatti inni guddaan akeeka warraaqsa sanaa uummata fudhachiisuudha. Akeeka warraaqsa inni galma ga'uu danda'u yoo waan mul'ata warraaqsi sun qabu mul'ata kaa'ame sana yoo uummata bal'aadhaan fudhatamedha. Warraaqsa nuti qabiyyee warraaqsaa bara 2005 gadi keenya kana adeemsa keessa uummanni Oromoo guutummaa guutuutti fudhateera. Kun injifannoo tokkodha. Asirraa ka'ee warraaqsi kun sadarkaa kanatti guddatee mootummaa abbaa irree boqonnaa dhorkee hanganni labsii yeroo muddamaa godhee Oromiyaa humna waraanaa jala galchuudhaan takkamoo caasaa mootummaa isaa diigee humna haaraa ijaarrachuudhaan haaromsa jedhee yeroo hedduu ofumaa isaatii tasgabbii dhabee nagaa dhabee goolamuunsaa gara kubaateetti sadarkaa gara kubaateetti gaheera jechuudha. Haa warraaqsi keenya uummata bal'aana uummata Oromootiin akka kanatti fudhatame uummanni deebisee qabsoo sana dhuunfatee yaada qabsoo sana dhuunfatee qabiyyee qabsoo sana dhuunfatee adeemsa bilisummaa isaatti godhu tirannaarraa gara utaalchoodhaa gara fiigichaatti jijjiiruunsaa tarkaanfachuunsaa injifannoo guddaadha jedheetan yaada ani akka mataa kiyyaatti. Asumarraa ka'ee egaa sa'aatii ammaa kanatti Oromiyaa keessatti qabsoo bal'aatu gaggeeffamaa jira. Sirna abbaa irree kana kuffisuudhaaf adeemsa bal'aatu gaggeeffamaa jira. Uummanni kan duraan namoonni muraasni wareegama guddaa itti baafne namoonni Oromoo keessa baay'ee muraasa ta'an wareegama guddaa itti baafne eegalle har'a uummanni hundi ofitti fudhatee qabsoo kooti jedhee ofitti fudhatee mana buluu didee ala bulee ilmaansa diinarraa eegaa diinas kuffisaa wareegama barbaachisaa ta'es immoo wareegama argamuun kun almost injifannoo guddaadha. Yeroo injifannoo haala kanaan yoo itti deemne yeroo gabaabaa gidduutti mootummaa sana kuffifnee sirna haaraa uummataaf ta'u gadhaabuun akka danda'amu natti mul'ata jechuu barbaadeetan.
Fincilli qeerroo bilisummaa Oromootiin Oromiyaa keessaa golee maraaf finiinaa jiru kun akkuma ammatu ibsite waggoota 12 of duuba deebinee olaalle tarii akka har'aa kana deeggarsa uummataa yeroo sanatti uummanni sin faana bahee akka ammaa kanatti wareegama baasuu golga'uuf golgaa namaa gochuu waan barbaachisaa ta'e nama cinaa dhaabbachuu irratti qooda hamma har'aa gumaachaa jiru kana hin gumaachne ta'a dhugaadha wareegama booda kunoo har'a sadarkaa kanarra geenyee jirra. Sadarkaa kanaan gahuu keessatti akkuma atuu jette jaarmaya akka dursu akeeka sana fudhachiisudha. Addi bilisummaa Oromoo kallachi qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti qooda qabaachuu fi kallattiidhaan ajaja yookaan immoo fincila kana labsuu keessatti warreen seessanii fi warreen lakkii adda bilisummaa Oromoo miti jedhanii qeerroo bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo gargar baasuudhaaf yaadan akkuma diinni uummata Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo gargar baasuudhaaf yaadu warreen yaadan ni jiru. Olola bifa kanaan deemaa jiru kana maal jettaan akkamittiin ilaalta haala qabatamaadhaan biyya keessa ture waliin wal bira qabdee oguu ilaalta akkamitti ibsita? Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya mariin dargaggoo lammii beenyaa waliin taasifne kana qofaan hin goolabamne itti fufa isaa sagantaa keenya itti aanu keessatti kan qabanne dhiyaanna ta'uu isin beeksifna. Ya ibtu hangatu uyan kega era akati dapatu uyan kega era akati dapatu lupu gota meka basi waregame ya mallatto innumma qabso saganama alaba si mallatton saba harromiyarra kabda bakka gudda alaba Oromo ya ibtu hangatu uyan kega era akati dapatu uyan kega era akati dapatu Haji Oromota wala bummabgota akati dapatu yeron kega era kasila balfinu lala menu balpa alaban Oromo harramu jamuka harrada bachuka alaba Oromo ya ibtu hangatu uyan kega era akati dapatu uyan kega era akati dapatu dhaggeeffattoota keenya tokko lama jennee qophii keenya isa xumuraa irra geenye jirra. Innis Sadaasa 9 guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa irratti kan fuulleffate barruu mata dureen isaa eessa turre eessas jirra jedhu kunoo akka itti aanutti gurraan isin geenya itti dhihaadhaan affeerraa keenya. Geesse kaayyaroon dhiiraa qophaa'ii yaada goota daakii galaa gootichaa eebbisiitii gaggeessii atoon beektu boo'ichaa inaafuu lafa dhiiraa nafe adda boora koo booreen baasa qooda koo qajeelikaa boora koo. Waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo yoo kaafnu kaleessa eessa turre har'oo eessa jirra bu'aa bayii qabsoon bilisummaaf taasifamu keessa darbee as ga'e yoo of gaafanne yookaan yoo of duuba garagallee ilaalle dhugumatti akka eessaa kaanee fi har'a eessa akka jirru sirritti hubachuu dandeenya. 1970moota keessa yeroo abaawoon sabboontota ilmaan Oromoo muraasan bu'uureffamu namni abaawoon sadarkaa har'a irra jiru kanarra gahaa jedhee yaade sabboontota muraasa yeroo saniiti. Keessumaa yeroo abaawoon
koraa bu'uureessaa gaggeeffatee bilisummaa uummata Oromoo fiduuf fallii fi malli jiru hidhatanii qabsaa'uudha jedhee gaara seene kan dhugumaan abaa'oo har'aa kana ta'a jedhee yaade jira jechuun nama rakkisa. Diinonni Oromoos ta'ee ummanni Oromoo mataa isaa hacuucca fi ukkaamsaa ture irraa ka'uun abaa'oon bakka nagahaa jedhanii ni yaadan jechuun nama rakkisa. Addatti ammoo weerartoonni Habashaa eessa ga'uu miti boruu diigamu Oromoonis Itoophiyummaa malee Oromummaa isaa irraanfatee jira jechuun abaa'ootti akka qoosa fi tuffachaa turan seenan katabee lafa kaayee jira. Nafxanyoonni gaafasii aadaa, afaan, seenaa fi duudhaa isaa balleessineerra akka hin kaanetti mataa gadi cabsinee jirra. Namni abaa'oo deeggaru yookaan kaayyoo abaa'oon nan qabsaa'aaf jedhu fudhatu hin jiru jechuun dubbachaa turani. Oolee osoo hin bulin garuu haalli abaa'oo isaan yaaddessuutti ka'e. Yaaddoo itti bule kanarraayis qabsoo Oromoo xiqqeessuu fi holola kaayyoo abaa'oon dhaabbateef fi qabsaa'uufiin ala itti maxxansuu eegalan. Kaaninis xabbaaboch dhiphoota jechuu isaaniiti. Kaanin immoo hagar ganxaayochinna as ganxaayoch warra biyya diigudha hiikan isaa inni dheedhin jechuun akka saboonni biroo Oromoo shakkan taasisuuf holola gaggeessaa turan. Kanaanis kan milkaa'uu hanqatan weerartoonni biyya Oromoo qabatan ilmaan Oromoo bilisummaa uummata Oromoof qabsaa'an sabboontota saba irratti duula walirraa hin cinne gaggeessuun ajjeechaa hidhaa fi dararaa raawwachuu eegalan. Hedduus ajjeesanii jiru, hidhanii jiru, biyyaayis baqachiisanii jiru. Haa ta'utii hololli maqaballeessii hidhaa fi ajjeechan kunis akka isaan yaadan abaa'oo balleessuu hin dandeenye. Abaa'oon ittuu cimaa guddachaa kaayyoon isaas ijaaramee oolee osoo hin bulin ummata Oromoon simatame hunda biratti fudhatamaa fi deeggaramaa ta'ee diinota Oromoo raasutti ka'e. Osoo jibbanuus akka galaanaa isaan uffise. Alaabaan abaa'oos faajjii bilisummaa ta'ee onnee Oromoo hunda keessaa balali'e. Hololli diinaa martuu ibidda bu'ee Oromoon gama hundaanuu dhaaba isaa abaa'oo bira hiriiree biyya abbaa isaa fi eenyummaa isaaf falmaa walirraa hin cinne gaggeessutti ka'e. Abaa'oon guyyaarraa gara guyyaatti cimaa hunda hammataa deemuu fi diina shororkeessuu isaatinis abdii Oromoo qofa osoo hin ta'in abdii cunqurfamtoota impaayera Itoophiyaa keessa jiran hundaatuu ta'uu eegale. Takka lama jechuunis sadarkaa har'a irra jiru kanarra gahee diina saboota Itoophiyaa keessa jiran hundaatuu kan taate wayyaanee oofee qarree kufaatitirraan gahe. Kotiyaa jorroo kotii jibicha arbaasaa leenjisuu kotii jibicha arbaasaa leenjisuu loliyaa qeerroo lolii suma kallamii leellisuu lolii gameessi rooroo deebisuu kotiyaa jorroo kotii jibicha arbaasaa leenjisuu kotii jibicha arbaasaa leenjisuu. Waggaa 12 har'aa jechuunis Sadaasa 9 bara 2005 yoo abaa'oon fincila diddaa gabrummaa guutuu ummata Oromoof labsu namoonni hedduun shakkii qaban turan. Kanneen labsii abaa'oo kana labsii hojiitti hiikamuuf nama rakkisu jedhanii qeeqanis danuudha. Diinnis holola dharaa adda addaa kan hamilee nama buusu labsii fincila diddaa gabrummaa bara 2005 labsame kanarratti hololaa ture. Warri jabinaa fi ilaalan gamatti karoorfatee hojjechuu abaa'oo hin hubannee fi hin beekne kun irra deddeebiidhaan waamichi diddaa gabrummaa kun hin milkaa'u waan danda'amu miti. Eenyutu harka duwwaa wayyaanee qawwee amma funyaanitti hidhattee loltu dura dhaabbatee mirgaaf falma jechaas turan. Haa ta'utii har'a wanti hunduu tilmaama isaaniitiin ala ta'ee akka abaa'oon karoorsee fi gaggeessaa jirutti fincilli diddaa gabrummaa kun gara fincila xumura gabrummaatti ol hiiqee kunoo diina Oromoo wayyaanee du'aa fi jireenya gidduu galchee jira. Akkuma yaadatamu gaafa abaa'oon tokko jedhee hundeeffamuu isaa labsu eessagaa kan isa hordofu hin jiru. Oromoo waan Oromummaa isaa gateef kan Oromummaa isaaf qabsaa'u hin jiru jedhamaa ture jira. Garuu sun hunduu fashalee oolee osoo hin bulin abaa'oon Oromoo, Oromoon abaa'oo ta'ee jira. Labsii fincila diddaa gabrummaa abaa'oon bara 2005 guutuu ummata Oromoof taasiseenis namoonni ija shakkiin ilaalaa turanii jiru. Yaada dadhabaa fi
hamilee nama buusu kanneen kennaa turanis danuudha. Darbees fincila diddaa gabrummaa labsuun barbaachisaa akka hin taanetti kanneen holola gaggeessaa turanii fi wayyaanee fincila diddaa gabrummaatiin homaa godhuun hin danda'amu jedhan lakkoofsa hin qabani. Haa ta'uutii kan qabsoo bilisummaa Oromoo adda durummaan gaggeessaa turee fi jiru ABO'n dhaaba ilaalan gamatti waa yaadee karoorsee hojjetu waan ta'eef akkuma gaafa ijaarsa bu'uuraa isaa holola diinni irratti gaggeessaa ture injifannoo irratti injifannoo galmeessisaa hunda tarkaanfatee sadarkaa har'a irra jiru kanarra ga'e labsii fincila diddaa gabrummaa kanas ofitti amantii guddaadhaan ummata Oromoof dhiheessee kunoo ummata Oromoo mara qaama qabsoo bilisummaa taasise. Yeroo fincila diddaa gabrummaa kana labsus akkuma kaleessaa fincilli diddaa gabrummaa kunis osoo hoolee hin bulle hojiitti akka hiikamu abdii guddaa qaba ture. Labsamee osoo oolee hin bulinis guutuu Oromiyaa waliin ga'e diinas raase. Qeerroon bilisummaa Oromoo ijaaramee fincila diddaa gabrummaa gara fincila xumura gabrummaatti ol guddise. Kun ammoo diina rifaasise. Warra eessayyuu hin geessan jedhes qaaneesse afaan qabachiise. Abdii Oromoo qofa osoo hin taane abdii saboota cunqurfamoo maraatu fakkeenya qabsoo ta'e. Murna ummata Oromoo waggoota 26 darbaniif saamaa hidhaa fi ajjeesaa turtes dhiphuu hamaa keessa galchee osoo hin jaalatin dirqamsiisee akka labsii yeroo muddamaa baaftuu fi tarkaaffilee bulchiinsaa tokko tokko fudhattu taasise. Wayyaanonni sadarkaa wal ari'uu wal gaarreeffachuu darbees dhiphuu itti buleen biyyaa baqachaa fi aangoo gadi dhiisuun jireenya dhuunfaa jiraachuuf gaafachuurra gahanii jiru. Walumaa galatti fincilli diddaa gabrummaa waggaa 12 har'aa ilmaan Oromoo sabboontota muraasan eegale sun har'a miliyoonota hiriirsee jira. Sirnichas hudhee qabee waan qabee gadhiisuu wallaalchisaa jira. Kun ammoo ummata Oromoo hunda gammachiisee diina Oromoo mataa gadi qabachiisee jira. Yeroo ammaa kana sirnichi sadarkaa diigamuurra gaheera jechuutu irra salphata. Qabsoon gaggeeffamaa jiruu fi fincilli xumura gabrummaa kun cimee itti fufnaan akka yeroo gabaabaa keessatti sirni kun kufus shakkiin hin jiru. Har'a qeerroon Oromoo yeroo qabsoo bilisummaa Oromoo fincila diddaa gabrummaa gara fincila xumura gabrummaatti ol hiiksee finiinsaa jiru kanatti warri kaleessa waamicha ABO'n akka ummanni Oromoo mirga isaaf fincilu taasise kan milkaa'u miti eessa gahaa miti yookaan barbaachisaa miti jechuun qeeqa fi tuffachaa yookaan yaada hamilee nama buusuu tarreessaa turan. Akkasumas qabsoo kanan dhaaba jettee kan ololaa fi ajjeechaa raawwachaa turte wayyaaneen har'a akkuma warra yoo ABO'n dhalatu eessa gaha jechuun hololanii booda qaana'anii san qaana'aa jiru. Jarreen kaleessa fincilli diddaa gabrummaa kun hin milkaa'u Oromoon kanaaf qophii miti jechaa turanii booda kanammoo jecha isaanitti qaana'an kun har'a yoo qabsoo ABO fi qeerroon ilmaan sabaa itti dhiigan itti wareegaman kana kan isaanii fakkeessuuf yaalan argaa jirra. Kun milkaa'uu fi dinnaan ammoo wayyaanee diina Oromoo jala fiiguun yoo qabsoo ummata Oromoo burjaajessuu fi afaan faajjii keessatti uumuuf yaalii kan biraa taasisanis argaa jirra. Haa ta'uutii kanattis akka milkaa'uu hin dandeenye Oromoon oduun osoo hin taane hojiin itti argisiisee jira. Walumaa galatti diinonni Oromoo kaleessa ABO har'a ammoo fincila diddaa gabrummaa ABO'n labsamee qeerroo bilisummaa Oromootiin gara fincila xumura gabrummaatti ol guddate diina arraasaa jiru eessa gaha jechaa turan har'a qaana'anii jiru. Mataa gadi qabatanii jiru. Oromoon bilisummaa isaa goonfachuun kan hin oolle ta'uu dhugoonfatanii jiru. Oromoon ammoo dhaaba isaa ABO'tti ilmaan isaa qeerrootti gammadaa jira. Ittiinis boonee jira. Abdiin bilisummaa isaas isaanuma ta'uu kan yeroo kamiituu caalaa mirkaneeffatee halkanii fi guyyaa magaalaa baadiyyaatti keessaa alaan harka ol qabatee faana hiriiree jira. Waggaa 12ffaa guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa Sadaasa 9 wayita yaadannee oollu gaddaa fi gammachuun akka ta'u eenyu jalaa'uu dhokataa miti. Eeyyee ilmaan Oromoo osoo mirga saba isaaniif falmanuu diinni fixe hoo yaadannu ni gaddina. Gama biraan ammoo qabsoo hadhooftuu kaleessaa ta'u har'a wayyaan irratti gaggeeffamaa turee fi jiru keessatti hirmaatanii
ofii wareegamanii ummata Oromoo injifannoo gurguddaa gonfachiisan yoo agarru ni gammanna ni boonnasi. Yaadachuu darbees gammachuu fi gadda qofa osoo hin taane kaayyoo isaan irratti wareegaman bilisummaa ummata Oromoo dhugoomsuu fi abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuuf yeroo waadaa keenya itti haaromsinuudha. Mirga abbaa biyyummaa keenya dhugoomsuuf qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganummaa abaawoon finiinaa jiru yeroo itti caalatti deeggarruu qabnuudhas. Dhiigni sabboontota keenyaa dhangala'ee hafuu waan hin qabneef eenyuyyuu jaalatee jibbees Oromoon bilisummaa isaatti dhiyaatee jira. Kan bilisummaa isaatti isa dhiyeesse immoo qabsoo gaggeessaa jirudha. Kun cimee itti fufuu qaba. Kana fiixa baasuuf dirqamna immoo nama ani Oromoodha Oromoofan dhaabbadha jedhu mararra jira. Eeyyee biyya abbaa keenyaa diinan saamamne raayis ari'atamne akka lammii lammaffaattis irratti ilaalamaa turree fi jirru deeffachuu qabna. Gabrummaa jala jiraachuu hin qabnu. Qabsoo eegalle fincila diddaa gabrummaa waggaa 12 har'aa abaawoodhaan labsamee har'a immoo qeerroo bilisummaa Oromootiin gara fincila xumura gabrummaatti ol guddatee diina raasaa jiru finiinsinee itti fufuu qabna. Kana dhugoomsuuf ammoo adda bilisummaa Oromoo qeerroo bilisummaa Oromoo cinaa hiriirree dhiiga ilmaan Oromoo magaalaa baadiyyaatti giddugaleessa kibba ba'aa fi lixa Oromiyaatti jigee ol qabuu qabna. Qabsoo malee bilisummaan hin argamu waan ta'eef bakka jirruu qabsootti haa jabaannu. Qabsoon hin kufa qabsoon itti fufa. Gootota wareegamaniif yaadannoo bara baraa. Kotiin konnaa yaa joroko godaan gama lafan baatu chamadannaa godaan gama lafan baatu meekotannaa waluu qabnaa yaa komoko wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa. Kotiin konnaa yaa joroko godaan gama lafan baatu chamadannaa godaan gama lafan baatu meekotannaa waluu qabnaa yaa komoko wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa. Wallo saabi jaamaa saka adiimeetu kilaali akka hiriyyaan akkuma komoo walirraa deesoo agarta. Aadee harri harkaan godhatu jarri biyya goota biyya dhiiraa shawaatti daraari shimalli. Jaamaa saka adiimeetu kilaali akka hiriyyaan akkuma komoo walirraa deesoo agarta. Aadee harri harkaan godhatu jarri biyya goota biyya dhiiraa shawaatti daraari shimalli. Jorro koti jibi charvaza lejisu koti jibi charvaza lejisu loli akero loli suma kalami lelisu loli gamesi roro debisu koti jorro koti jibi charvaza lejisu koti jibi charvaza lejisu loli akero loli suma kalami lelisu loli gamesi roro debisu kodo gabu Wala cheka, rubu gota, wakatega, kalo gama, edi jabi, rubu kero, egi rabi, suma kalami lelisu, loli gamesi roro desu. Ya joroko godaan gama lafan baatu chamadannaa godaan gama lafan baatu meekotannaa waluu qabnaa yaa komoko wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa wal jaalannaa wal mararfannaa gaafa dhiigii itti balabdannaa. Adiimeetu kilaali akka hiriyyaan
akkuma qomoo walirraa deemsoo agarta. Aadee harri harkaan godhatu jarri biyya gootaa biyya dhiiraa shawaatti daraare shimalli. Jaamaa Sagaalee meetu kilaali akka hiriyaa akkuma qomoo walirraa deemsoo agarta. Aadee harri harkaan godhatu jarri biyya gootaa biyya dhiiraa shawaatti daraare shimalli. Wallo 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 wallo. Kotiyaa jorroo kotii jibichar baasaa leenjisu kotii jibichar baasaa leenjisu loliyaa keeroo lolii suma kallamii leellisu lolii gameessi rooroo deebisu kotiyaa jorroo kotii jibichar baasaa leenjisu kotii jibichar baasaa leenjisu loliyaa keeroo lolii suma kallamii leellisu lolii gameessi rooroo deebisu biyyee waliin yoo daadatu wabii keroon wal waammatu shaggar gubbaan daabeen kumaa koonii lollaan taa'eettumaa suma kallamii leellisu lolii gameessi rooroo deebisu. Biyyee waliin yoo daadatu wabii keroon wal waammatu shaggar gubbaan daabeen kumaa koonii lollaan taa'eettumaa suma kallamii leellisu lolii gameessi rooroo deebisu. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophii nadhaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Sagantaa itti aanuun qophii wal fakkaatu biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa fi fayyaa keessa nuuf jiraadhaa. Injifannoo uummata Oromoo.